Nama na gochuuf jettee samiirraa gadi buute akka nama cubbamaa fannoo gubbaatti duute eenyummaa kootu keetii hormiin qabu keessaa gochaati naaf gooteetu garaa koo moogeessaa 99 dhiistee anaan dhufte barbaadu akkuman ta'uun dhaba gaafan taa'eessa yaadu egeree seenaa kootiif riqicha seenaa keessaa anaan nama na gootee tarree cubbamaa keessaa nan dubbadha yoon jedhes jecha siin maddii hin qabu galanni afaan kootii teessoo kee haa qaqqabu jaalala onnee keessaa kan hin qabne sinsinni anaaf ofii kee laattee siin mararre ulfinni qooda koo kan kee gootee qooda badiisaaf du'aa jaalalni kan keetii kan eenyuun bakka bu'aa kanaadhaa takkan jenneef yookinis kan abbaa jaalallinni kan keetii baay'ee masarra darba kan obboleessaan jedhu sin madaalu kan firaa namni lubbuunaaf laatu addunyaa isa kam jira jaalalli kee qofaadha jaalala lafeef dhiigaa siidaa ati naaf dhaabde humna maaliitu diigaa ati naaf dhuunfaadha badhaasa hunda caalu warqee koo meetii koo sattuu sin madaalu anaa obsa koo miicee aduutti afee qoorsuu cubbuun xaxee na hidhee utuu yaaddoon na joorsuu kaabaaf kibbarra laalee gargaarsa dhabee gaddee barbaacha keen argamte lubbuu koo isheen badde eenyuutu naaf baasaa anaaf gatii cubbuu jedhee utuun gadduu anaaf laatte lubbuu dhiiga keen qoorsitee ana keesse tarree ani kan akka kee gonkumaan agarre qoodan lubbuun dhabu ofii kee garafamtee balleessaa tokko malee hattuutti dabalamtee lubbuu kee aarsaa gootee qaraaniyooti dhiigdee isa naaf si gidduu golgaa rakkinaa diigdee akka yakka kootiif ani hin qabu bu'aa addunyaa kanarraa natu dura du'aa ati garuu hin goone naaf dhoksite leeyyoo ansiif jecha naba ulfaadhu waaqayyoo kan garaa na raasee na urgufu ribuu gaafan taa'ee yaadus kan guddaa na dhibu utuun si waamin mee akkamiin dhufte tokkicha ofii duutee balbala du'aa cufte seenaa koo isa aja'aa kan namni irraati maqu duutee ulfina naaf laattee jireenya akkan naqu silaa han hin qabu ayyuu yookiin mootii kan du'a na oolche situ abbaa kootii jechis na xankataa dubbachuuf dubbiin fixaa jaalalli inni kan keetii kan eenyuun walqixaa abbaan ni jaallataa ilma isaa angafaa fedha foon isaa guutee ulaagaa salafaa gatiittiitti baatus mucaasaa sadhumaa garuu lubbuun laatuuf eenyullee gonkumaa haatis ni jaallatti ilmoo miixuun deessee ofii agabuu bultee dhala ishee afaan keessee taatee biiftuu jalaan dhala ishee madaaltu gama lubbuun garuu lafa isheen ilaaltu garuu jaalalli kee kanarraa adda taatee anaan du'a olchuuf ofii kee aarsaa taatee akka nama jallaa mukatti rarraatee hadhooftoo baafamtee bishaan yoo dharraate jirma jiidhaa baattee anaaf garafamaa yoomuu jaalalli kee natti dhaga'ama qooda du'a kootii ofii keetii duutee badii tokko malee bakka kiyya buutee ati qulqulluudha kan hin qabne yakka anaan jiraachisuuf kan koteesse bakka nama gadadamaaf lubbuu kee aarsaa gootee ba'aana yaaddeesse arfii du'aa mootee jaalala koon malee fannoonis hin qabne cabsitee ba'uudhaaf ati aangoon dhabne beekaa garafamtee anaaf yaabde fannoo jireenya hiika dhabeef anaaf laatte qannoo hundumaa dandeessaa kiyya baaste gatii qabeenya koo guddaa waan hundumaa kootati duunis hin dandeenye kattaa diigdee kaate seenaa uumamaa cabsitee aangoo qabeessa taate balleessaa tokko malee dhaabbatte fuula mootii ati qulqulluudha yakki hunduu kan kootii gaafa sitti tufanii hundumtuu ka'anii gaafa akka harree dullaan si dha'anii gaafa gurraachessan maqaa kee akka qaqaa ati hin dubbanne safuu abbaa haqaa ani yakka hin qabu balleessa yoomin waan ta'ama hojjedhee kaleessa moo gaarummaa kootu kanaan bakka bu'aa utuun homaa yakkin akkamittan du'a akkamiin qabdanii du'atti na laattu ani hin fannifamuun dhaqee bakka hattu jettee hin falmanne gara laafessa koo hundaa aartee baatte ulfaataa baako fannoo gubbaa yaabdee utuuti naaf hin duune
barbaacha koof jettee utuuti gadi hin buune utuuti isa qulqulluu naaf hin namne dhiiga silaa golgaa du'aa maaltu natti dhiiga eenyutu kaffalaa anaaf aarsaa cubbuu galata kee mootii kan naaf latte lubbuu silaa akka keetti maaltu gannaaf bu'a guyyaa saafaa be'een daandii irratti du'a sababa jireenyaa anaaf aarsaa taate boocha koo dhageessee samiirraati kaate utuu anjoon je'ee laaqii du'aa laaquu oobsamee cee qoorsee utuun taa'ee qaquu falan qabu jedhee utuun taa'ee aaduu kataf jedhee dhufe kan jiruu qof yaadu silaa dhugumayyuu anaaf maaltu dhufa cubbuun kostuu lamee daandinatti cufa naaf du'uu keetiin laftonaan koo margee jaalala kee guddaa ofirrattan argee kan fannoo si yaabsisee si kaa'e tooraattu akka qulqullummaa keef jirma jiidhaan baattu hin garafamtu turte erga taate qulqulluu silaa dullaanis dhagaanis sitti hin guuramu bungulluun garuu qulqullummaa keessanaan cubbuu kiyya faaltee bakka naaf kenname ofii kedhatte ilaaltee aangoo kee jabaa sanaan dandeessa fannoo jiksuu garuu murtoo kee dhuma dhiiga kee naaf dhiigsuun kanat tureef maleessaa mismaarris hin qabne humna keessa guddaa gaafa sana hin dhabne achirraa reebamtee gatii koo narraa fixxee fannoo irraas gadi buutee dachee jabaatu lixxe akka waan duutee haftuu si buusan gara lafaa jiraataan bara hundaa akkamiin dhokatee hafa gammachuun guutamanii akka ta'an wallaalu du'ee hafa sise'anii qotanii si awwaalu ati garuu sa namni sodaatu arfii du'aa cabsite jireenya hiika dhabeef jiruu haaraa labsite barii gaafa sanbataa gaafa dhufan jarrii ati du'aa kaatettaa faallaa taatetti barrii hangafa koo du'aa ka'uu jalqaba koo dacheef samii wanti aangoo kee molqu du'a moo sakamii hunda gararraa oltee du'arratti lallabdee jabaa koo jabaa hundaa mee maaluma dadhabdee aangoo du'aa cabsitee seenaa hin jirre gootee jiraachuu keetiin jiraadhee gooftaa koo du'a mootee humna waaqummaa keetiin dacheedhaaf samii raastee dhagaa awwaalcha keetii ofiin ofirraa kaaftee utuu atiin kaane ta'ee ammas du'uun koon oolu duutee du'aa ka'uudha kan guddaa natti tolu utuu bartoonni bo'anii shuf jettee biraan baatee bartootatti of mul'istee duutee akka du'aa kaate nagaa isaaniif laattee abdiidhaan mudhii dhiitee karaa kee nuuf bariite biiftuun keenya isheen dhiite deebitee akka dhuftu nuuf galtee tawaadaa garaan korraa boruu taa'ee waa'ee kee yaada lammaffaa gaafa dhuftu garuu ulfinaan dhuftaa kan keef jireenya laattee ormatti karaa cuftaa mana abbaa koo keessaa iddoo bal'aatu jira deebi'an sin fudha irraafaminaafra utuu hin jiru ta'e sinitti himan ture jedhee abdii nuuf laatee inni nuuf ta'e fure har'aaf borii isaan beeknu ni deemna gubbaa samii dachee kanatti cabnee wanti wawwaannuuf kamii lammaffaa erga dhalannee isaa waliin addu'aa kaane nuti kan dachee miti kan samii gubbaa taane kan dhaala gubbaa qabu wanta lafarraa fiyya nuti dachee irra miti samii irra qabna biyya mirga abbaa akka teenyuuf nuuf galeera kakuu jabaa kanaaf sodaachaan deemnu ammanan olii qaba. Nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu hordoftoota Gizuu Toob jaallatamuuf kabajamoo akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii an obboleettiin keessan nagaa guuturraa afaan qaba. Isinillee baga nagaa taatanii akkasuma obboloota koo amantaa kiristaanaa baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yaadannoo isaa ittiin isiniin ga'e isiniinan jedha. Walaloo kanatti akka baay'ee eebbifamtanii gaarummaa fi jaalalli Kiristoos akka isinitti dhaga'ame abdiin qaba. Waaqayyoonni karaa hundumaatiin immoo anaaf isiniif jedhee du'ee du'a moo'ee ka'ee jireenya nu laateef galanni haa ta'u. Egaa ayyaanni kun ayyaana nagaa, ayyaana eebbaa, ayyaana gammachuu, ayyaana moo'ichaa, ayyaana itti biyyi keenya nagaa argatu, sabni keenya nagaa argatu, ayyaana itti foonitti afuuratti eebbifamnu nuuf haa ta'u. Bakka jirtan mana jirtanitti maatii keessan hundumaa maraa baga ittiin isiniin ga'e dabalee ulfaadhaa galatoomaa turtii viidiyoo kana waliin taasistaniif. Guddaasaa ulfaadhaa isiniin jechuun jaalladhaa akkasuma gaa chaanala kana jajjabeessaa warri jirtanii baay'ee galata guddaa na biraatii qabdu jechuudha. Like share gochuudhaan hin dagatinaa amma viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan nuuf tura.